Wallaahi kana san jee kanin ibsu hin qabu. Baga Rabbiin gammachiise, baga Rabbiin biyya kana keessaa biyya baqaa tana keessaa biyya yoo WiFi seela dhume WiFi deemtee karaa itti guutattu hin qabne kana jechuudha. Haga hulaa bananitti biyya bakkuma teessu akkana qaa godhattee kaardii hin ta'e maallaqa keetuma maallaquma hanqee akkaawuntii kan keetirra jiru qaa godhattee akkaawuntii kan dasin jedhu jireenya akkasiisan ijoollee namaa jiraachuu kuttee. Rabbi jireenya nagaatti haa ta'u, jireenya Rabbitti haa tolchu, jiruu isaanii Rabbi haa bareechuu fi Rabbiin haala biyyaatis wal haa barsiisu. Ni Rabbi biraa haa jiraatu, bakka jiranitti nagaa inni isaan irraa jiraatu. Nutillee warri baqattummaa Kaayiroo tana keessa jiru ba'a. Akka tijaa tana fa'a. Kaayiroo tana keessa jirtu. Haga ammaan tanaa sa'a takka rafee. Haga ammaan tanaa rafne, haga ammaan tanaa. Hin ulfaatu garuu. Hin ulfaatu garuu, በጣም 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 natti ulfaatu jira garuu. Hedduu natti ulfaatu. Akka mataa kiyyaatti. Gala. Uff. Rakkoo hamtuu keessaa dukkanaan na dhiiste. Atiyyaa fiitee tanaa numa. Nagaa. Tootii malee namni yaa'u didee. Haa. Ni qoqqofalta akkam? Kolfan dhagabeessa. Wayini didama qaba kan afaan kolfa. Wayina jala afaan ta'e. Maaltu nama bira jiraa wayini didama irraa fuudhee yaa obboleessi Rabbi jee. Kanneen kun irra. Waan irraa quba qabu takka illee hin qabu. Wallaahi laal. Rabbiin natti ragaadha. Rabbiin natti ragaa. Giiftarinni sana jala hin jiru. Rabbiin kiyya guddaan natti ragaadha. Kan inni ijatti jaa hin argin. Wallaahi laazim. Fudhachuuf deema, akkam haa fudhattu, asii fudhatti kalaas namni bira fudhachuu irra. Kan godha. Dabii lafa bira taa'aa bultee ishii. Tap godha, tap godha, tap godha, irraa funa, tap godha. Ara galchuu godha. Winii 27. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Yoom seentee as live amma moo turte? Amma seene, amma gas seene, amma gas seene. Ijoolleen waree feeti tanaaf nama dhibbaan taane as jala. Malee uummata kiyya. Malee uummata kiyya maal itti Na waraabbatu eegalan beekaa silaa waraabatu. Maal godhame? Kaayistaa godha. Koo hamtuu keessaa dukkanaan na dhiiste. Malee namni yaa'u manarraa. Copy link, copy link, copy link, copy link naa godha, copy link 100 naa guutaa. Yalla. Yalla, tap tap godha, tap tap, tap tap, tap tap, copy link, copy link illee fadhoon tap tap uma godha, tap tap sababa gootanii winii digdamii takkitii tan fudhannee caffarramu. Caffarra. Fudhattee. Caffarra. Caffarra kan Tap godha, guys. Flowerii ol daddarbii akkatti ni fuuna. Mee ni fuuna naan jee. Siin jedhee? Yaa winii hante ni fudhanna, nuti ni fudhanna. Wayi. Sadiin baay'isa. Winii hante namni fuudhu jala hin jiru wallah. Namnummaa flowerii jiru jala waan ta'eef. Reefu si waliin taphadhee akkatti winii fadhee deemee xiqqii waliin taphadhee. Xiqqiin kee aaree bakka. Takka takka takka. Flowerii guutaa mee. Oromoo, flowerii guutaa, flowerii guutaa, flowerii, flowerii, flowerii guutaa, flowerii lama lama lama. Namni lama. Oromaa dhuftee moo nama si fidee moo keef keef. እንዴት mana koo kana hin raaffanne beeku. Ala yaa Rabbi ko. Namni guutuun jiru nu shaagalatoomi. Hin fuudhamtu bari raagista kan giftarii jalaan dhabamu. Winii taphan. Winii Ati waan fudhanneef deebitee dhufte ani asuma. Winii nu waan narraa fudhanneef amma deebitee dhufte. Wayinii 21 tan fuudhi mi'aa madarraan tan. Nama bira jira abboo sadiin baayisaa gaas waan ta'e naa kennaa. Ispeeshaalii ishee biratti hin banne. አሁን ነው መሮጥ። ወይኔ 21። የኔ ውድ jira beeku akkam itti fayyaa keeti nagaa keedha. Thank you, Ife. Waalaikum salam. Assalamualaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ahmad welcome. Winii tana fuudhi mi'amma. This gets time kana kanatti qofa tapha kana booddee natti hafu iyyuu. Kanaas. Tapha kana malee tapha kana irraa naaf fuudhi Ahmad. Namoonni taphatamaa best of three hin jenne. Fuudhi taphan kana malee hin jiru atte taphni winii 21 tan fudhattee mana kiyyaan baatu Ahmad yoo keessaa qabatte wallahi. Rabbii fi beeku koo. Yoo qabaatte na hambisi wallaahi reefu iyyuu qabxii guddaan na jalaa fudhate. Beekuun daa'ima sirbi wiini. Beeku koo. Humna bira jiru beeku koo. Oh my God, keessi koo labbeen koo nan gutaarte haadha koo. Fuudhi ni fuuta wallahi. Eeban. Bu'aa akkam. Namni as jiru na biraa ni bu'aa akkam imimmaan buusee bu'aa ashanguliitti hin fuutu. Kana malee taphadhattee fuudhi please. Winii kan balleessi wallahi ni caffara ol keetii illee qiyaamaa kana dhaabu. Mataanii winii tun dhaabbate. Ara please winii tana balleessadha. Namichi irraa fudhatu. Habibti. Ciao. Bye bye. Wassalam. Mee wallahi jimesi. Hagana winii tana fuudhuu qaba. Mana ishee maaliif fuudhu iddoo? Maali hoo? Winiidhaan akkasii gurraa taa'ee Hin fedhu. Ati dhageeffadhu wiini kee yoo argattu lafarra gangalatte gammachuudhaan. Si galee taphadhu. Reefu waan naan jettu Taphadhu. wiini kee hin taphadhu. Wallahi hin taphadhu. Giiftarra mana argutti hin taphadhu. Bira taa'aa bulii gaayee. Beeku qaamni hin ka'e bee amarri maa ka'e. Irraan seenii daqiiqaa meeqa? Bira taa'aa bulii gaayee winii tanaayyee gurguradhu bira taa'ee akkasumanitti. Haasuun amma reefu waliin taphanne waan hin fudhanneef fudhachuu deebitee dhufte. Bira taa'aa bulii siin jee baran dubbii fixeetiin jira. Bira taa'aa bulii. Bira taa'aa oole. Bira taa'aan bulini bira taa'aa oole. Bakka dhugaan jirtu tana. Taniifuu Baay'ee maasala. Bye bye. Maasalaam. Ciao. Nagaatti. Beeka. Beetii winii gurgurate. Winii gurguraatiin deemte. Yaa Messi yoonii fi na winii tana giiftii kanneen sirraan fuusifne nama ati hojii taphattu saree nama. Ciao. Ati dhuguma dubartii. Laayifii dhugameeti laayifii irraa beeka akka deemtu seela deemu ta'a na arguuf taa'im. Dhugaa ati jabduudha. Ati jabduudha. Ati cimtuudha dhufee si ilaala. Koombe amma dhufaa dhugootu. Amma dhufaa dhugootu. Yaa Messi yoo naan giifti wanni kan sirraan fuusisne wallahi adiin na arguuf teessa wallahi sin. Amma dhufaa dhugootu. Amma dhufaa dhugootu. Hawwiini kan sirraa fuudhuu baadhee anumaa sirraa fuudha ishiidha. Namni biraa. Anzee cufa dhugootu. Yalla dhufi kootu leenca darbitee buuta beekta. Leenca. Wallahi leencaan darba wallahi onnee abba takkaan sirraa fuudha onnee takka onnee takka. Ati wanti takka confidenceiin kee Ee, wallah. ni tola. Wallahi wanni takkaan sirraa fuudha. Ani homaa hin qabu dhugaa. Ati waan qabdu ni beeka. Beeka, makiinaa kan teetan namni hundi irra kaatee maaluma qiyaaman kan teetani. Ta biraa fi diree faashina biraa. Takka suuraa kan teerra kaate. Meesi. Gara du'ateen biraaf ta'e. Meesi. Meesi, takkaa viidiyoo beekaa agartee ni beektaati, please. Argin beekan isatti arga. Intala godhu gaafuma kana osoo ba'aa inni gaafa du'e. Jirtaa lubbuu, gaafa Oromiyaan bilisoomtee ba'a viidiyoodhaan. Gaafa Oromiyaan bilisoomte. Oromiyaan akkuma bilisoomtetti jirti, yoom takkaa gabrummaa seennee. Maal taate qomoo? Maal taate? Takkaa gabroomnee hin beeknu haadha tiyya, bilisummaa malee, bilisummaa malee nuti takkaa gabrummaa wal agarree. Intala irra Kaayiroo keessaa nama 34tu deemeera. Eessa deeme? Hundi irra guddaan Kanaadaa, Kanaadaa, Kanaadaan tun ilmaadha ammaan tana ifillee kee achi keessa hin barbaadu jeeti dhaqee. Wallaahi laazim darbar akka jiranitti mee viidiyoo Hamzaa Hajii waraabee takka jala seenii ilaali. Wallaahi laazim namni bara akka yeroo kan keessatti namni hafe hin jirtu bara. Wallaahi laazim, maashaallah. Inshaallah. Deeman yaadaan deeman moo qaamaan deemanii? Laa, deemanii jiranii. Eda namni taphaan bararre wallaahi. Namni kan deeme? Nama 30 yoo akka. Maali qabannaas manni guute akka malee hin baay'atani. Bootan teenya nama jirti, addee tiyya, bootan teenya. An xiyya faanni jirti wallaahi, akkas hin tuqamtu. Inshaallah rabbi nuraa guutu yaamee tiyya wallaahi. Ah, way gizeen Ameerikaa dhaqe. Amiin jechaadha. Eebbisi, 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 mee amiin jedha. An jechuu ee wallaahi, atillee rabbiin laal bakka ni jirti si haa geessu. An immoo gaafaan Ameerikaa dhaqe, gaafaan Kanaadaa dhaqe jechuun namuma namni leencan kan hin eefin kannaaf. Namuma namni leencan kan hin Asuti atumti kun leenca buustee hin beektu. Gaafa leenca buustee gaggabdee yoo nu jalaa duute nuti si barbaanna. Habibti, leenca haafu malee kalli walli leenca. Gaafa poolitikaan Kaayiroo nurraa qabbanaa baana. Wallah, poolitikaan Kaayiroo isinirraa hin qabbanaa. Malee ati ammayyuu buusuu ni dandeessa. Ofumaa darbuun barbaaddu malee. Hai. Namni warri daayisporaa koo hin kennaan jiran diistiikoraadha, warri daayisporaa hundi daayisporaa miti. Maarree. Daayisporaa bifa lama jira. Daayisporaa bifa lama jira, habibti, diistikoraa fi daayisporaa. Ee, diistikoraa fa'aa jira. Diistikoraa fa'aa. Diistikoraa jira jii ta'a akkasii. Diyaasporaa jira jii lama jii. Biyyaan zoora jira si galee. Biyyaan zoora kanafaa jira. Amma dhuguma akka beekaa honfaan diyaasporaa akka dhugatti. Maaliif bakka deemanitti ijoollee deemanii deemasoota keenya support nu godhan waan ta'eef isaan bebbeekamootota isaan diyaasporaa. Yaa, famousoota keenya nu famousee jiranii. Diistikoraa hedduu jira miti. Yaa. Atillee gaafa deemtee diistikoraa hin ta'in daayisporaa ta'e malee. Ammoo wallaahi no, ammasi maali ni beektaa, wallaahi laazim karoorri kiyya wanti naan godhuudhaaf yaalii godhuu, wallaahi laazim jiruu kiyya keessatti namuma namni bakka biratti leenca kannee ishii bira gisee dhufe onnee 100tti kan nuu quudhine garteemi, wallaahi namuma akkasitti leenca roobsala. Miskiina kana la, wallaahi nama taa'ee akkatti onnee onnuma takkanaa kan onnuma takka siin jee kajoo kana asii deemee immoo yoo akkaanti kan ilaalte achii bakka sanii leenca garroobsaa. Bakka gurraa sadii gurraallee ajandaan Kaayiroo qabu dhugaa. Ajandaan Kaayiroo isatti dhuma silaa anuu amma ajandaadhaan ajandaa ajaa'ibaatiin qaba. Rabbi saadaa uumama irraa haa dhorgu yaa saadaan bakka kanaa. Kaayiroo jirtaa mi gadhiisime waan jedhe. Wallahi ajandaa ajaa'ibaatiin gadhiisa. Ani jaarsuma kiyyaa kan ilmoo irratti dhiise, ilmoo jaartii taa'inni amma firiindummaa ofu jiruu fi ilmoo wal moggaa kaayee gadhiisa bakka. Adda rabbitti. Amma kachuu jechuun. Yaa Rabbi, ilmoo sanaa kan yaa kaaliqa ilmoo tana akkatti wanti yaa. Yaa mesi. Si haa kennu. Nagaatti habibti. Ajandaan Kaayiroo hin dhaabbatu. Ajandaan Kaayiroo nuti illee amma har'a galgala kana missed call godhu yaana karaa Cloroxii fa'a. Ani amma Cloroxii bitadheen dhufe isinitti agarsiisuu mee? Garuu isin biyya keessan Kaayiroon kun Cloroxiin kun qaalii hin taane akkamaa gammaa? Walaa amma qaalee amma garuu duraan qarshii 24 moo kana amma qarshii 34 qarshii 10 ede. Eebaabdi Muktaar dhuge qarshii 10 ede. Dubbiin jaba. Gaafa ati dhuyde immoo 50 seenaa. Gaafa nan dhuge 50 seenaa. Mubaarakuu deengadda ifi fannisa jeen jedhu hin oqate. Hin ajjeesin jetti. Fatiyaa mujaahida wanni Mubaarak Fatiyaa haadha faadatti kanneen yaade beektaa. Illuun immoo haadha faadatti yoo kan taate faatee Fatiyaa kororomsee obaaf biyya. Hin gara tapha san irratti. Thank you. Guys, akka. Ati amma miti wallahi laazim an faraquma winii kanaatiin hin taphanne ji. Atillee dhuguuf deemtaa. Awwaay maraattuun na kabaltee kanin koroneksi kanin Israa'elitti missed call godhuuf wayi maraattuu laa missed call san argee yoo naa deebise Israa'el. Yoo missed call san akka carraadhaa irratti bu'ee keessaa qabaatee naa deebise na fuudhee moo nan fuune. Ani Israa'elitti missed call hin godhufitti. Maaliif guyyaan isaatu wallahi meesi no Israa'elitti missed call godhuu jechuudha bar namni koroneksii dhugee koroneksii fudhatee koroneksitti gaaduu jechuun summitti gaaduu jechuun ifin ajjeessa jee carqii fudhatu jechuun missed call Israa'elitti godhuu jechuudha bar wallahi laazim maaliif inni nu sii dawwala haga sii dawwalu eeggadha haga isinii dawwalu eeggadha Israa'el isiniif dawwala wallahi isiniif dawwala guyyaa Isaan hin dhuyne kaa. Hin dhuyne kaa. No, hedduu hin eemesiiti yamaan ni beektaa waan kana fuudhanii ittiin tapha godhanii isaan garuu bar missed call kana missed call laa dirree akkuma missed callii tapha godhanii garuu waan kana ittiin taphachuudhaaf isaan muudii irra qabachuuf minaamin garuu waan sarra yoo rabbiin dhugaa godhee fi Israa'elitti missed call godhatan jechuuf si galee saniifuu Israa'elitti missed call godhatanii gaafa missed call keessan sun Israa'el isinii deebise isin kuttan isiniif dawwala inni nu eeggadhaadha jenneen gaddallee abdi muktaarama missed call godhee missed call isaa sun yoo deebi'eef akkan ta'a. Shaada qabatee deema. Eenyuun namni summii dhugee fi namni waanuma wanti godhe takkallee shaadaan qabattu ganda qaakiraa tanitti azaaba seenti. Wallaahi azaabatti lixa. Bakka irraa ba'uun hin jirre sanitti. Summii dhuguun lubbuun maali rabbii tuumee rabbii naa fudhatu khalaas. Asii muudii namarratti hin qabatu miidiyaa irratti zaamaa godhuudhaaf zaamaa waan biraatu ka godhan guutuu jira. Zaamaa godhuudhaaf minaan hin jaanne. Waan darbee miti nuti waa'ee waan darbee osoo hin taane haasaatu waan jira maal goone. Kaayiroo keessa gilooroosiin waddadee gilooroosiin qaalii ta'ee jenne maal goone. Koroneksiin nutti qaalee nuti waan manaan nan dafannu dhabne. Hiyyeessi waan itti jiraata waan itti bitu hin qabu birri hin qabanii jecha hiyyeessaaf jettanii yaaduu qabdanii kan jedhu yaada akkasii dabarsaa jiru. Amma hiyyeessa akka koroneksii amma koroneksii sirriitti hin barbaada. Huccuu adii faa giseen uffadhe. Huccuu adii tan giseen gabbee dhufeen kaayiroo biyya firoo hinaa roobni bishaan raamataan jirre ta roobni gise takka roobni amatatti gise takka roobu kana dhukkee yoo gabbaate dhukkee za'u sitti huccuu adii yoo uffatte. Huccuu adii tan dhiquudhaaf koroneksii barbaachisa. Koroneksii qar 34 ni bita jeetiin amma qarshi 10 qudhuu dadhabee karaa manaa galee firraa. Kanaaf illee yaaduu qaban. Eegaa kana yaadu. Bitanii dhuguu qofaa miti uummataaf yaaduu qaban. Eegaa ifii bitatanii ittiin missed callatanii kutan. Nuti yoo warri missed call godhuu hin deemne akkam taana? Hageen nu dawwaluu hin nagaa nuti. Ay miskiin wallaahi miskiin jedhee. Aboon shawaa bakka nagaatti narraa deema. Messi tapha tokko taphatu. Ani geessara hin qabu. Mohammed. Dhageessee Messi. Ani giftara hin qabu dhaggeeffadhu. Dhagoo jirtaa? Giftara hin qabu taphadhu wallaahi. Walaa giftara hin qabu kottu taaptaapaa godhani. Ati giftara na bira hin jiru wayyee koo. Wallahi giftarri na bira hin jiru uqsum billahi lazim. Wallahi billahi. Jira Oromoo akkam. እኮ እንደዛ ብለኛ እኔ ቆንጆ ደቢ ወይ Asli, can you speak English? Yes. የትኛው Bada kanarratti filtarii kaa'attee akkam ta'u yaa Rabbi. Argi. እሺ። اكيد مش كل الناس مثل. Guys. Hayat biyya. Filter, filter, filter. Obboleettii kiyya taate arrafa. This one? Ah, Good. Really? Thank you, dear, but let me ኧረ guys, tap tap እያደረጋችሁ። ጂ welcome. Gara laafoositti fuunu. Samiiraatti maaliif beekame amma yoo gurraatti haasa'e, wallahi gurraachummaanis bareeda. Maaliif beekta, dhiiratu beeka amma. Raanii intalaa soot. Maaliif beekta maali? እስኪ keep tapping the screen Asli. እና share the live. Eessaa fidde? Ani waan warra yookaan gurraacha naan jedhu akka kanarra gurraachaa jiru haa argitaniif fide. Warri yookaan natti akka waan namni narra gurraachaa hin jirre na arrabsaa ooltan, gubadhaa ina kun ragaa wajji. Ragaa wajji. Guys, tap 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 እያደረጋችሁ። Warri yookaan gurraatti naan jettan kanaan hoo maal jettana? Maal jettan amma mee? Warri yookaan gurbattii gurraattii kan jettan amma kanaan maal jettan ishi? Maal jettan kanaan? Warri gurraacha argeen bahe nama maal jettan? Nama kanaan amma maal jettan reechi? Malki biraa naa moggaataa. Guys, tap tap እያደረጋችሁ። Urjii baabure. Jalli isii diimtuudha tuni filiikoo. Osoo qabxii wayyamoo yanne ol kaafnee ilaalla achi siisine. Taappii godhamee hundi keessan 2003 yoo maanne ol kaafnee ilaalla. Mana keessa oofnee 1000 na dabbare sanuu tap tapii fudhannee 2 3. Hundi keessan. Tara gara laafootti fuudhu dhaabatee afaan. Gara laafootti fuudhu. Gara laafoo. Sitti fuudhu. Welcome. አስሌ አልበቃም። Guys, tap tap እያደረጋችሁ። ይበቃል። አውጪ ነኝ። ይበቃል። Thank you. እሺ guys, speed challenge. Guys, አራት ሰው ቤተሰብ Hojii fuudha TikTokii gubbaa dhugaa. Big body. Guys, we need followers. አራት ሰው። How are you? Amma double kanatti push godha. Sirrii deettaa naannaana. Double irratti push godha achi naannaana. አሁን ተዘጋጂ፣ ለዳንስ ተዘጋጂ፣ ለቁጭ ብድግ አልቀይርም። ኧረ። በዳና እንትን ነው። እኔማ ቁጭ ብድግ አልወድም። Guys, tap tap እያደረጋችሁ። ቁጭ ብድግ አልወድም እና አፍሪካ ዳንስ አልችልም። እንዴ አንቺ ቪዲዮች ስር አይቻለሁ እኮ ሲደንሽ። እንዴት? እስኪ አሳይ እንዴት? አየሁ። ኧረ guys, tap tap እያደረጋችሁ። ዘመድ የለሽም? ምን ነው የለም ዘመድ? ምን አውቄ በእናትህ፣ አሁን ሰዓት አይደለም። አሁን ደህና ሰዓት አይደለም። ስንት ሰዓት ነው ዘመድ ቢኖር? ልብ ካለ በቃ በኋላ። ስንት ሰዓት ላይ? ጃምስ ሀቢብቲ, thank you very much. ማታ ማታ ይኖር ደግሞ እንቅልፍ በጣም ነው የምወደው። Guys, tap tap እያደረጋችሁ። አንቺ እንቅልፍ በጣም ትወጃለሽ በእውነት? እና guys, keep tapping the screen. አይ። ስንት ሰዓት ነው የምትተኚው? እ? ባቡሬቶ, thank you very much. ዲያ። Guys, 30 second. Ittiin asirran qabu. Taappii naa godhaa hundi keessan. Tap copy link godhame. Tana shaa. Bubbee baaburee moo bubbee? Bubbeedha. Maaliif bubbee kanatti moggaafatte urji? Baaburee man godhattu ture? Hin gabbanne? Qalloo wayiiti ati? Urjii girrisaa. Urjii girristu. Maqaa yoo moggaafattaa bara. Urjii girrisaan ta'in kaate urjii girristuudha malee. Negative. You are girl. Bubbee. Okay፣ አንደኛ ቅጣት ምንድን ነው? በራስሽ ፍቃድ ተቀኝ እስኪ። በራስሽ ፍቃድ ተቀኝ። ሊሊ። በራስሽ ፍቃድ ተቀጪ። ነገረኛ። አንደኛ ቅጣት ለእኔ ያለሽው ፍቅር ግለጪ። ጀንጅኔ ልክ እንደ አይኔ አንቺ ፍቅረኛ ችግር የለም እንመሳሰላለን እኮ እኔና አንቺ ብንጋባ አሁን ጥሩ ነው። ሁለተኛ ቅጣት ልጀነጀነ። እሱ ቀላል ነው። ይኸው ወንድምሽ ራሱ ፈቅዷል። በቃ እንጋባ። አትፈልግኝም? እንደነት ፈትየካ። በአማርኛ ልጀነጀነ። አዎ፣ በአማርኛ ጀንጅኔ። በአማርኛ። ምን ነው ለአንቺ አልሆንም እኔ? ቋንቋ ልጀነጀነ። ወንድምሽ ራሱ ፈቅዷል። አንቺ ምንድን ነው ቆመሽ ልትቀሪ ነው እንዴ? አይ ግን እንዴት ልጀምር? እንዴት? ጀምሪ። እንዴት ነው የሚጀምረው? ትምህርት ቤት ፍቅረኛ የለሽም? የለኝማ። እንዴት? በቃ እሺ። አስሌ። ወይዬ። ሰላም ነው? አለ። ምንድን ነው ዛሬ በጣም በጣም አምሮብሃል። በሰላም ነው? አዎ፣ አንቺን ከወደድኩ ወዲህ በጣም ደስ ብሎኛል። ለዛ ነው አንቺ ስላገኘው ነው ያመረብኝ የኔ ቆንጆ። እሺ አባቴ ጨምር። አዎ ጨምሪ። መቼ በቃ የተጀናጀነ እኮ ነው። ስሜት ውስጥ እንግባ እንጂ። ኧረ በእናትህ በጣም ከባድ እኮ ነው አስሌ። እንዴት ከባድ ነው? ቀላል እኮ ነው። በቃ እና አንቺ ከተስማማን ወንድምሽ፣ ቤተሰቦችሽ፣ እናትሽ፣ አባትሽ ሁሉ ነገር ታያቸውና አዲስ አበባ ቤት ተከራይተን እንኖር ሰርተን እስከምንገዛ ድረስ የኔ ቆንጆ። እሺ እና እና አሁን መቼ ነው ሰርግ የምናደርገው? አንተ መቼ ነው የምትመጣው? መቼ ነው ብብንኔ መቼ ነው የምትመጣው? ዛሬ። እ? ዛሬ ማታ እመጣለሁ። ደስ ይላል። ትወጂኛለሽ? አይ እንደዛ አይነት ጥያቄ አልወድም። እንደ ቅጣት እኮ ነው አንቺ። እኮ እንደ ቅጣት እኮ ነው። እና ግለጪዋ፣ ፍቅር እንደዚህ ነው እንደሚገለጠው። ኧረ አሁን no፣ አሁንማ accept አላደርግም። Family የለም አሁን። Bye. Thank you. ቻው። ያ ረቢ akkam ትላለች። Leesh taa'achi nama bira. Guys, amma warri anaan gurraacha jettan mucayyoon ammaa sanii maal jetta? Gurraacha miti ishii.